الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درا ربي قيا الراخن حال جرخنا نومي جيسي واحدوف والتجيتنا دفاتر والتجيتنا رد أبچون منو مخنا تدراتي مت واحدوف دابچاتر الرمو جروف جرينيا خينياف waan jiruu fi jireenya hawaasa keenyatiif asirra dhaabbachuu kanallee rabbiin nu qunname alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gammachuu guddoodha, seenaadha. Maraataan ani duraanuu booyi booyi na godha ka haati tiyya duutee dhagaye maal gaafattan jeje maraataan akkanumattuu booyi booyi na godha jee. Guyyaan irraa guyyaa gammachuu fi wal makate haasawallee nama jalaa balleessu. Dhaloonni har'aa seenaa hojjete. Dhaloonni har'aa rabbiin harka abbaa fedhe irratti seenaa hojjechiisa. Ufii hojjetee maqaa nama godha. Dhaloonni har'a jiru mucaan reefu amiirri reefu asii dubbatuu fi shamarran keenya kaasii dubbatan hundi isaanii warri magaalaa Maayaa miskiina wallaahi magaalaan Maayaa dhuguma saniin Maayaa ta'uun isii dhaabbatte baankiin tun keessa banamuudha. Akkan akkan laalutti waa hundaan wal qabannee guddachuuf waan deemnu fakkaata jechuudha. Baga guyyaa kanaan nu ga'ee gammachuun asirraa reefu argaa ture sun gammachuu ajaa'ibaati. Bakka baankiin itti banamtu, bakka baankiin itti banamtu takkaa lamallee ta'u anilleen keessummaa ta'een ture amma dura. Nama bifa har'aa kana gammadu, nama waan asirraa hojjetamu kana ta'ufii tahutti amanu qaamni isaa guyyumarraa kana qofan argetu. Nama dubbii hojjetu beek dubbiin dalagaanii. Miskiina wal. Ani maallaqa dalagu naman dalaga dubbiin dalaga. Hawaasa baankiif akka har'aa kana mirqaanu ana amma dura agarreetu. Guyyaa kanaa fi kaniin maskoota dideef duuba. Kolkolo maskoota irra waan taa'u hin jedhu. Maquma kiyyaaf hin du'aa waa maskoota irra hin taa'u. Namni beelonni jedhanii mar'imaan dheedhiin nyaatan jedhan. Rakkannee jedhanii bu'aa wahii jedhanillee bakka hin fakkaanne hin dhaabbatanii beeku. Hin dhaabbatan. Gammachuun tun akka itti fuftu taasisuuf waan nurraa eegamu baay'ee jiratu. Gammachuun har'a hogga baankii asitti awwadaa hibbannu gammannu tana tatti fuftee ilmaanii fi ilmoo dhaqqabdu taasisuuf waa hedduutu nu eeggata. Ilmoon dhalatuu qofaame guddisuutu gatii nama kafalchiisa. Nyaachisuun, uwwisuun, barsiisuun hanga inni mataa fi dandahee akka amma ijoolleen zabana kana dhiyoo tana torbaan kana eebbifamaa jirtu kanatti hanga inni guyyaa san gahutti ba'aan tee ba'umaati. Dhalatuu ililili guyyaa duraa jaan san qofaami ba'aa sitti feenee jechuu ililchaan sun. Amma tareefu sheeytichi asii akkana isin ililchiisu kun sossobee ba'aa isinirra feene. Waa hedduu nu eeggata. Baankii lafa qabsiisuuf wajji hojjannee hojjechiisuuf qajeeloo na dhaggeeffadhu. Dhiirti re'een elmitu malaan hanga baatu wallaaltuu jedhan. Malaan re'een qalasuma tokko geebuma tokko. Malaan ni beeyti jechuudha. Ani maallaqallee beeku baadhu malaan ni beekatu. Wajji hojjetu hojjechiisuu. Irraa fudhatuu bira kaayatuu waan jedhan. Kanaatu fuula dura nu eeggata yeroo dheeraaf jiru. Yeroo tana keessa dhufte baankiin tun. Yeroo tana qofaami odeeffannoon dhagaye, baankiileen namoonni biyya baankiileen biyya alaa Itoophiyaa keessa galtee hojjechuu akka dandeessu. Hangam takka odeeffannoon tiyyatuun laaftuu ta'ullee hin beekne. Kun hundi kararra jira. Baankiilee biyya alalleen Itoophiyaa keessatti hayyama hojjetuudha. Akkuma Safaariikoom jedhan akkanuma kanaami bifa kana jechuun kaampaaniileen kun biyya tana dhufee hojjechuudhaaf karaan akka waan mijjeeffamaa jiruuti. Iza yaa Raammistiyya, yaa Raammisoo, miskiina wallaahi. Yaa Raammisoo, dorgommii seenuu deemtaa jechuudha. Qajeelloo beekaa. Dorgommii biznasaati. Dorgommii wal abaaranii miti. Dorgommii abaarsatii miti. Dorgommii biznasaa qabeenyaa seenuu deemu. Namaan nu moggaa jira. Manuma amma itti banuu deemnu kanaa'u ani reefuun agarree ni mala, nu achiin baankiin takka jiraachuu, nu asiin jiraachuutu mala kanaa'u. Kana jiddu dhiibbannee seenuu deemna. Kana jiddu dhiibba kana qajeelloo beekaa. Kana jiddu dhiibbannee seenuu deemna. Dubbiin magaalaadha. Magaalaan nyaata biinfeeti. Miskiina wallaahi. Magaalaan nyaata biinfeetii beeki, hin dogoggorin. Hoggaa magaalaa Awwaajaadhaa tana gabbaanu akka na fakkaatutti hin deema, waan na fakkaatuun bitadha, akka na fakkaatutti hin haasawa. Namuu manarraa hoggabu. Akka ufitti deema namni. Magaalaa tana foon babal'aan sangaan keenya qalamee jiru Harar kana yoo gabbuute wayi lakkoofsa qabaa? Takkaa qalbiin si qajeeltee foon san? Miskiina wallaahi. Maaliif? Foon kun lallaalchisuu jechuudha. Hanga fedhe coomullee foon kun kiyyaa miti jechuudha. Anaaf halaalii miti jennee bira dabarre. Farshoon biiraan maqaa jirjiirratee magaalaa tana tokko suufii kajuu immoo soofii jee tokko isa. Suufii hanga ga'utti dachii tana numa ciisaami. Takkaa kajeeltee. Maa kajeeluu dhabdaree? Namni dhugaa jira laaltee garta. Lallaalchisuu jechuudha. Dhugaatiin tun dhugaatii tiyyaa miti jechuudha. Baankiin akkana kunu. Baankii magaalarraa dhorkuu hin dandeenyu, aangoo teenyallee miti. Dorgommii seenne malee nama hin dhiibnu. Namni baankii hojjetu hundi akka nurraan qirqirfanne asumarraa nuu dhaamsa dhaamuuf barbaada. Hin qirqirfatina, nu wajji hojjedha. Kana bokkanaami nu dura magaalaa jirtanii nu hojjechiisaa jenna malee sagantaa nama dhiibuu, nama tokko magaalarraa baasuutii miidhu, wal gargaaranii hojjetuu jechuudha. Baankiilee oollaa keenya jirtu hunda wajji waan nu laalchisu irratti obboleeyyanii wajji hojjenna. Kanaafuu namni akka hin qirqirfanne, manni nuti bira banuu deemnullee hundi isaa akka hin qirqirfanne, boo jarri dhufee wayii liqimfamna, nama liqimsuu yaanu nama liqimfame baafna. Kuni dhaamsa kiyyaa beek, anuma laalchisa malee warra boordiillee laalchisu kun. Warra pirezidaantii baankiillee laalchisu kun haasawa kiyya Amiin Ibrooti. Nam tokkollee nu nurraan qirqirfatiin, rizqii namaa dhiibuu hin deemnu, rizqii afaan namaatii fuudhuu hin deemnu. Dachiin Rabbii bal'oodha, rizqii Rabbii barbaada deemna. Kanaafuu baankii guutuu 20 reefu jedhanii lakkaawan sun haa hojjetu. Nutilleen 21 taanee moggaan dhiibbannee seenna. Akkana boka hojiidha. Aalam hojiiti. Ummanni kiyya immoo akka godhuufiifuu ni beeka. Adurree numa guddisan malee hantuuta qabuutti ni manii jedhan. Adurree hantuuta qabu irratti leenjisanii bar numa guddisan malee. Ufiifuu waan guddifamteef beekti adurreen. Amma sii galaa. Hogga haasoynullee. Hogga magaalaa keessa sossoonullee yoo masaanuun yoo takka hizaabarra irra faarsan takka ni mufatti. Kana wakalaami faaruu akkasillee uf eegaa deemna, qabbanaan deemna, waan hojjannu ni beeyna. Kanammoo zibbaa ni beeytaawi kanatti buttee harkaan hojjeta. Kun hin hojjetu. Kanaan hin hojjetanii bar. Hojiin lafarra jirti. Akkanaan deema hawaasni keenya. Akkanaan wal qabataa deema. Ani magaalaa biyyoota Oromiyaa tana kutaan an keessan dhaabbatin numa takkatti beek ni hun jirtuu kutaan an keessan dhaabbatin. Aadaa hawaasa, jiruu fi jireenya hawaasa kutaasanii tokko tokkotti hin beeka. An bulchaamii bar. Ani nama hawaasaati. Bulchaadhaa beeki, damoozan dhabe malee. Wanni nuti kantiibaa magaalaa Awwadaayii fi kantiibaa Maayatiif dhiifne kursii qofa. Kursii kanallee isinirraantu hin nuti. Kursiitti nu shakkina. Waan biroo immoo damoozuma dhabnee nurra manne malee wajjuma hojjetu jira. Hawaasummaa hojjenna, diinagdee irra dalayna, nagaya ummata irra dalayna, jiruu fi jireenya hawaasa irra dalayna. Namni nu ramadan jiru, achii ramadamne nuti. Ramaddiinis olirraayi, mindaanis olirraayi. Hawaasa kana waan hin beekuuf, hawaasni guyyatti maallaqa wajji wal argee oolu gabareelleen baha tana jira, baha Oromiyaa duuba. Katabinaa siima. Leenci haga namni isa sodaatu silaa beekee qaata nama fixee jira. Namni guyyatti haati dhiiraa haa xiqqaatu maallaqa wajji wal agartu. Ani bar isin faarsuufi waan jiruun isinitti himu jira malee. Naannoo takka takka maallaqa qarshii 200 300 wajji wal arguuf xaafii magaalaa geessuu qabda. Yoo qamadii geessuu qabda. Yoo re'ee, gaala, farda, gaalli hin jiru, farda, harree, hoolaa magaalaa geessuu qabda maallaqa ijaan arguuf. Isin amma maallaqa ijaan arguuf re'ee fiddanii? Hin fiddan. Baala tokko kattiin taphatan fakkaatu asirra buuftanii. Ha eega haadharraa murame oduma fiiganiin qoraan ta'ee shidamu. Odoo gadi hin teenye. Bar gadi hin taa'u. Eega achii muranii fiiganiin ka as keessa deemuun ni fiigaan, ka fe'u ni fiigaan, ka nyaatu ni fiigaan, garaabaan hanga biddeena buuftutti numa fiigi. Amma sii galee? Ee miskiina wallaahi. Haati teenya baala kana fuutee waan as dhuftuuf guyyatti maallaqa wajji wal gartee oolti. Katabinaa si himaa waan kana. Guyyatti qarshii wajji wal agarti. Guyyatti maallaqa wajji wal argan. Torbaanitti himi. Magaalaan biyya garii torbaanitti guyyaa sanbatee fi jum'atee fi arbaa fi akkasii beek. Ati guyyatti magaalaan wal garta. Lafa dheertuu takka deemeetiin makiinaan himuun fedhu ree, namni keenya kun gizee garii waliin muufata. Lafa dheertuun deeme tana magaalaan an keessa dabre baay'eedha. Magaaluma nibraa kanarraa waarraa afaan kaayatan takkallee dhabetu. Dinnichaa tokko isa biyyi maali? Boo timaatiin hin jiru, dinnichaan hin jiru. Dachiin saafuma magaalaan tokko. Osoo timaatimiif dinnichaa tokko nibratti hin argin kiiloomeetira 600 fi 700 fixe. As namni amma yoo gabbee Hasan Buusaa liqimsa hin du'u abadan. Dinnichaa kararra taa'u jira. Yoo kursiin qopheessuun haajamne xaasaaniidoon asuma jiratu. Amma sii galee achi dhiiftee galtullee kan namni sirraan tu'in. Taa jedhanii asumarra qab jettee dinnichaa kee qabu gootata. Maallaqa. Magaaluma tana keessa deemi bakka feete. Karaa kanarratti hin beeloytu abadan. Namni xiqqoo qabu haga hunqaa ga'utti magaalarraan jiran. Gaarii beek. Nama kana. Darajaa kana fiduun baajata dheeraa feesisaa beeku. Darajuma bite waan qabu magaalaa fidatuu tana barsiisuun horii guddaa beeku. Kun immoo min barsiisillaa. Kuni maal nurraa fedha? Amma gaa bakkitti jabduun asit. Waan reefu qusannaa asirraa ja'an san. Obbo Shimallis torbaan dabre kana keessa paarlama irratti waa sadii lakkaawanii sadii akkuma qabadhe. Qusannaa waan jiru. Na laalchisa wanni sun tanaaf. Amma sii galee qusannaa. Namni dhalootaan qusannaan beeyne nuyi naa isinii himaa. Namni maallaqa kana qarshii 100 achi baasuun ulfaataa beeka bakka birootti. Namni keenya kun amma 100 yoo 100 san malellee qabaatuu baate hanga qabu san maal abbaasaa jee hanga qabu san kuchiisa. Dhaloota nu taate ammallee oollaa qusannaan beeynee jirratu. Oollaa qusannaan beeynee asii galee qusannuma dhaburraa barallee silaa waan biroollee walirraa baranii wayyaame waan argan caccabsatuu qofa baran. Kuni yeroo dheeraa akka sheekan biyyattillee akka abbootii gadattillee silaa mootummaan hujiisiiti waan kana ummata barsiisuuf yeroo dheeraa feessa. Baankirraamis magaalaa maayaa tanaaf hawaasa kana qusannarra leenjisuuf gaheen isiidha guddaadha. Sheekota, darasoota, abbootii leenjii kennanii fi akka hawaasa ufii dammaysan namni akka waa ol kaayatuu baru ar'aaf boruuf jechuu akka baru ar'a qofa akkan barre namni biyya Su'uudii haa jennu biyyuma fedhe haa jennu ijoolleen hujii barbaada biyyarraa yaate Oromiyaa guutuudha beeku. Ni dhageessanii waan hin jiru Oromiyaa guuturraa yaa'e namni immoo guduunfatee galuu dadhabee asii galaa. Qalbii dheerata achumattu mana gatiin qaalii kireeffata. Shoof achi baddee beek qusannaa wallaaluun achumaa haadha. Namni biroo immoo manuma yoo rooba buusu keessa taa'ee afata jalaa as deebitee achi haxaawee magaalaa biyya sarraa bakka mana itti ijaaru bitata. Masii galaa. Nuti kana keessan sii galaa jetti haati dhiiratis. Achuma fuunee achuma finne. Isiniif galaa? Magaalaa Adaamaa tana hoggaa waan xiqqoo takka hin jarrabe. Namni hoggaa mana jaarsifnu waa jaaru kun gimbanyarraa kaasee ilaa huulii ga'utti tiimii uf dandeessee waa jaaraa bara. Ganda keenya kanattis jaarsifnee beek. Ganda keenya kanatti hoggaa jaarsifne zuuriin hoggaa ga'e sheekha waallaa kanaaf hidii jaan. Kafaltuma tanarraa hi beek. Waan maallaqaa kenna qarshii 50 gaafa san dhibbumaan dalaganii. Galgala yoggaa ga'e 50 tokkicha hafeen kennaaf. Namni huulii dalagu 300 irraa ilaa 400ti amma. Namni waa jaaruu fi hawaalassanuu 708 irraa ilaa 1000ti. Qarshii takkasirraan fuudhu hanga sabtiin sun geessu. Yoo beelawee waan laaqanaan nyaatu qofa sirraa fudhatu. Torbaan yoggaa ga'e namticha lassanu kanaa fi gimbanyaa kanaaf 5000 4000 namticha kanaa kan hidhatu. Gimbanyaa saniif 2000 akkana fudhata. Ammuma adda baasee waan torbaan kana isaa ga'u irraa hambifatee manaafis waa bitatee gara baankii fiiga achi kaayatuudhaaf. Amma waan akkanaa namatti himullee waan feesisuu beeku. Moonuma taate. Gaarumaami. Wallaahi hundi isaanii warra achii wajji hojjannu san galgala gama asrii hundi baankii fuula dura jiran. Maallaqa san duruu adda baase. Nyaata yoo guduunfatee dhufa ganama. Nuti ka qarshii takka hin qabne gabbaanee xibsii asii nyaannee galgala xabbasamnee galla. Ee miskiina wallaahi. Nyaata fidatee dhufa saanatti qarshii takka hin baasu. Saanaa yoggaa yeroo laaqana saanaa isaa hiikkatee bishaan irra dhuga, bishaan bombaa kaas jiru. Yoo fagaate wanni inni godhu buna ganama siinii takka, guyyaa siinii takka. Hojjetaa kuulii dalagu ka jennu sanii beeka. Namoonni sun qusannaa beeka. Nuti qusannaa wallaalle. Ganaa qaraa kantiiballee ni jira. Irra wal gargaarree hawaasa kana. Kantiibaan maayalleen as jirti. Nuti wanni Rabbi areera nu qabee dubruma kanaanitu. Dhiiranii dhabnee huba. Osoo dubri kun hin jiraanne Oromiyuma keessa hin jiru. Abbootiin gadalleen dubra kana naa jabeessaa. Ani isaanii wanni kadhadhu immoo odoo ummataa laffa'anuu haga fedhan wareegaman bultii isaanii akka Rabbi naa eeguun Rabbitti dhaammadha dur. Bultiin nama kabaji. Bakka dhaqe hundatti namni bultii qabu ni kabajama. Pirezidaantii biyya alaatii godhan kana yoo maatiin qabaanne pirezidaantiin godhanii bara. Yoo maatiin qabaanne hin godhan, maaliif nama rifatuun beeku jedhan. Hin filanii gaafadhu na kijibsiisa. Maatii qabaatuun kabajaa si gooti. Bakka yakkallee yoo dhufte maatii qaba yoo jedhan yakki sirraa wayyaa. Bakka dhugaa qofaami bakkuma yakkaatu yakkamteellee yoo dhufte abbaa maatiiti yoo jedhan parsantii hanga tokko garaa nama laaffisa. Amma sii galee mana tokkorraa bulchiinsi eegalee uummata gabbaya. Wanni bultii isaanii kadhadhuuf olii gad deemaa jiranii. Rabbi bultii isaanii amaanaa Rabbitti kennaaf jiru. Hawaasni leenjitti haajamaa baankii banamte tana akkamitti irraa fayyadanna, namni lukkuu horsiisuu feetan raammis koottaa. Namni re'ee horsiisuu feetan raammis koottaa. Namni loon horsiisuu feetan raammis koottaa. Namni gaala horsiisuu feetan raammis koottaa. Namni maashina bishaan jimaatti obaaftu maashina bitachuu feetu raammis koottaa. Kana hujiin afaan goggogaa miti. Hin jiru maallaqa isaanii keenyee ofii afaan ziibbaa goonee wani tetteenyu hin jiru. Yoggaa ati as dhufte re'ee haadhoo amat tokkoof re'ee haadhoo 4 5 sii bitee deem horsiisiin jedha. Waan irraa argatte aanan elmitee fi kana baatitti jalaa waa kafalaa deemi. Akkana wal barsiif. Horii 4 gur'oo 4 2 sa'a aananii horii Booranaa moo maal jedhanii dur? Raada Booranaa ta'us horii diqaalomee ta'us kolkoloo diqaalaa horiin diqaalaan qabu afaanuma nu barsiisanii. Horiin diqaalaan qabu diqaalaa namaa qaba. Namni nu sobuu fedha. Horiin diqaalaan qabu. Sa'a tokko yoo binneef haadha ayyoo takkaaf tareefu sabbataa saniif sa'a tokko ka'aananii bitan. Aananuma sa'arraa elmitu kana kaan itti fayyadataa kaan baankii galchaa deemti. Dhaltiin jirtuu beek sa'uma san si gurguran. Sa'a yoo 7,000 bitan 10,000 bitan yoo 30,000 bitan 35 33 an marsatti hin beeku wayiin si gurguran. Ati aannan kee dhugaa kafalaa deemte. Deeraa booroo deerumateetii liqeeffadhuu du'aayii takkaa dhageesse. Hin goone warri haati isin hin goone. Deerumateetii liqeeffadhuun baankii raammisii beeku. Du'aayii akkanaa jira beek intalati yan rakkatin boorumateetii liqeeffadhu jetti haati tun. Haati booroo tarraa liqeeffatan sun tanaa beek nurraa turtee dulloomtee dhufte. Tanuma Rabbi dardaratti haa deebisu. Akkanatti itti fayyadan. Hojjettoonni baankii raammis gubbarraa kaasee hanga jalatti hojjettoota baankii biroo wajji tokkoomi. Hojjettoonni baankii raammis damooza fi miika hojjetu. Seenaaf. Namni damoozafiin damoozni ufiif dhufaa bar kun hojjettee silaa agabuu bulta. Seenaaf dalayna malee damoozafiimi. Akkasi beeka. Seenaafi ka hojjannu waa lafa dhaabuu deemna, wahi uumu jirra, wahi dhaamu jirra, wahi biyya barsiisuu deemna. Faayinaansii Islaamaa ta amma dura namni hin beeyne biyya barsiisuu deemna. Kotorbaandii fakkaatti yeroo laalan. Amata 15 har'aa immoo haawwan kun hundi waan baankiin ta'e beekan inshaallah. Hojjettoonni as jiru. Pirezidaantiin keenya as Aliin as taa'u jira. Aadde Nuurituun taa'u jirti. Hojjettoota maamila isaa mufachiisu. Ummanni kun maallaqni nuti qabnu ummata kanatu. Miskiina wallah. Akkuma bakka birootti hogga inni dhufee jedhanii yoo asin jedhanis dubbii birooti beeku. Amaanaan ba'annee deemnu ta damoozaa qofaami. Ta damoozatiin. Amaanaa ummata kanaa ba'annee deemnu. Kabajaa fi barsiisuu fi leenjisuun ummata kanaa nuti goonu akka nama mana ofii seenee mana dhugumatti mana isaaniitii beeku. Mana isaanii dhufan ati hojjetu jirta malee abbaan manaa jara kanatu. Ani hojjetaa ta'uu mala. Abbaan manaa immoo jara kanatu. Mana kanarraa gammadu qaba. Waarraa guduunfatu qaba. Waargatuu qaba. Hojjetaan mana kana hojjetu hagana amma awaadaa itti illee godhuu deeman kun amma har'arraa hojii eegaluu deemu kun hojjetaa baankii biroo wajji adda adda. Kadalaguuf seenaaf damoozni ufiif dhufa. Namni dalagee agabuu kabule takkaan dhageenya. Amma gaa dubbiin jabduun bakkee dhufte naggaadeen qajeeloo dhaggeeffadhu, naggaadee xixiqqoollee taatu kaasin jirrellee ni himtaa fi dhaggeeffadhu. Horiin naggaadeedhaa har'a horii keenyan seenaa dalaguu deemu. Maallaqni kun tirfii irraa argatuu fi kana qofaami. Baankii tanaan ummata barsiifnee horii keenya seenan dalaguu deemu. Baankiin tun har'a waan nuti feenu nu guutuu dhabuutu mala. Doolaara irraa argachuu dhabuutu mala. Naggaadee xabiyaa isiinaa beeka. Wanni takkuma ta maskootaa suni tunis takkuma eega takka taate karaa mana intala tiyyaa akka ja'an san akka hin taane. Mana kana wajji hojjetaa guddifna. Wajji dalagaa akka inni al ergii fi waa hunda irratti hojjetee abbaa doolaaraatis ta'u nuutu godhata. Kanaafuu naggaadeen mana kana wajji hojjetuuf horii qabnu mana kana kaayachuudhaaf naggaadeen keenya kanarra tattaaffii godhuu qabdi. Bifa kanaan wal qabannee wajji taanee waliin taanee waan har'a lafatti gabbuufne kana guyyaa tokko guddattee caayaa isii jala kateessu kajeella warra jalqabarraa kaasee waan kanarratti wareegama kafale. Irran laffa'e, hujillee itti dhabe, bultillee itti dhabe, warra guyyaa kanaan baankii gahe hunda isaanii galata Rabbii haa kafaluuf. Nu birallee galata qaban, siidaa qaban, siidaa lafarra ijaaruun barbaachifne ha qalbii ummataa keessa ijaarame siidaa san nu biraa qaba warri kun. Sheekh Jamaal Aliyyi kareefuu dubbannurraa kaafnee hundi isaanii warri waan kanarra wareegama kafalee dildila amma irra yaanu kana jaare ummata kana biraa galata qaban akka hujii isaaniitiin isaanilleen haa galatooman jechuu barbaanna. Baankiin Awwadaay qofa osoo hin ta'in Maayaa, magaalaan Maayaa hunda keessatti dhaabbachuu qaba. Mana bareedaa argachuu nuti har'a xaasallee nuuf taatu. Maallaqa eessa kaayannaa yoo isin rakkise malee. Manuma ummanni keenya qabu san biratti baankii goonaaf. Magaalaan sun guddattee gaafa magaalaa taate wajji haa guddattu. Maallaqni maallaqa horii keenyaati namni tuqu hin jiru tokko hin tuqu. Maallaqni eessaa dhufe keenya anaa achi kaa'eemi sii kaa'eemi eenyutu tuqa kana. Nam tokko tuquu hin danda'u. Magaalaa Maayaa ani nin gammade hoggan Maayaa dhaga'e. Kunoo bulchituun magaalaa Maayaa illee as jirti. Kantiibaan magaalaa Awwadaa illee ni jira. Anuu magaalaa Maayaa keessaa waa fedhatu. Basilii galaa. Magaalaan Maayaa maqaa taatee hafuu hin qabdu. Kana isinii dhama. Kana keessa maa galee leenjiina waan kiyya galuun qaba. Magaalaan Maayaa maqaa ta'ee rarra'ee faaya rarra'u ta'ee hafuu hin qabu. Magaalota moggaafame akka Oromiyaatti moggaafame keessaa dura ta'uu qabdi. Maqaa ta'ee akka ijaan daawwatuu fi miiqa godhamteef itti hojjetanii jaaranii misoomsuuf godhamte. Tokko tokkoon nu keenya qooda keessaa qabna, anilleen isin wajji isin gargaara. Ani immoo dachii naa kennaafii miti. Dachii naan kennina akka feetan godha. Waan ummataati jechuuf isin gargaara. Masii galee na laalchisa. Harargeen tuni bahaa fi dhihallee ta'ee magaalaa lubbuu qabdu takkan qabdu ja'ameeti itti yaadameeti ka godhame na fakkaata. Karoo kalaame maqaa taanee hambisuu osoo hin ta'in, maqaa moggaasanii hambisuu osoo hin ta'in, qabatamaan misoomsinee dachis achii fuunee waldee ijaarree fuula duraanii dhabna ka inni reefuu jeessan wanni dhabnuuf hin jiru, fuula dura fuuna. Ammasii galee fuula dura fuuna. Bakka biiznasaa, bakka hojii, bakka hoteelaa, bakka mana nyaataa hunda ija fuuna. Maaltu harka nu cabse? Ammarraa fuudhuu qabna dachiitu. Waldee taanee ijaarra. Guyyaa hirmaanni eegalame jechuuf ija. Booda kantiibaa wajjin wal isin lolchiisu. Guyyaa hojiin eegalamte haawwan kiyya kun Ansaaruddiin maallaqa keessan amma asii walitti cora fooqii Ansaaruddiin maayaa keessa ijaartan. Ansaaruddiin goggogaan feenu Nuuraddiin fi Shamsuddiin ni hun salaanne illee barbaannu beeku. Nuuraddiin hin salaanne, Shamsuddiin hin salaanne hin barbaannu. Ansaaruddiin mana magaazina cimaa maayaa keessaa qabu. Fooqii cimtuu achi keessaa qabu maqaa Ansaaruddiini. Waldaya reefu inni itti amiiraa san eessa kute amiirri sun? Amiirri dhiiraa sun eessa kute? Ni jira. Waldayni amiira dhiiraa sun fooqii maqaa waldaya isaatiin maayatti amma dachii fudhatuu qaba. Yoon kaan amiin komii isinirraan qeebalu antu. Taa'aniituma unoo magaalaa teenyallee akkanuma dhufanii qubatanii nuti homaarraa agamne maal abbaa keetii agabda. Silaa bakka hojjetan yoon jiraan akkami jiraat ta'uu silaa. Lafti magaalaan ta nama hojjetuuti. Magaalaan ta gosaatiimi. Magaalaan ta nama maallaqa dalaguuti. Hattuu hatticha tokko waa balleessee boolisni qabee deeman morma qabanii. Odoo deemanii mana tokko ka hulaa banaa dhufan. Warri manaa hoggaa jedhan nam tokko mana hin jiru. Maal jee hattichi? Rabbi isinitti haa agarsiisu yaa boolisii. Akkanatti mana banaa dhiisanii maqaa nu balleessan. Amma galee hattichi waa jedhee amma miskiina hattichi walla. Rabbi sitti haa agarsiisu boolisii jee. Akkana mana banaa dhiisanii namaa waa fuudhe nuun jaan jedhe. Warri maayaa madraka kanarraayin nama as hin jirre hundatti lallabatu. Waltajjii tanarraayin nama maayaa hundatti lallabuu barbaada. Maayaan waan tokko ka guduunfamee mucaan arra dhalate amata dhufu hanga guddatu eeyduu miti maayaan. Maayaan ar'aafi ka godhame. Maayaan ka godhame ar'aafi malee ganaa mucaa ati dhaltee furrii guddiftuufi miti. Yoo arra asii waa qabaattee mucaa furrii sanii dabarsitatu. Maayaan arra hojiinsitu. Cufti naggaadee, cufti gabaree, waldee ijaari. Waldee ijaari. Walis siqi. Waa lafa kaayi. Wanni hundi nu kute dachii awwadaa tana isintu tolche. Dachii abaabiyyee nyaatuu jirtan gariin namaa abaabiyyee. Akaakiyyee birallee dabree abaabiyyee jechuudha. Dachiin ta isaaniiti. Ati waa takka waan fiddeen qabdu. Dachii abaabiyyee nuun eegeessan irratti fooqii maqaan sii maayaa jiru ijaaruu qabna. Maayaan kun maqaa namaatiimi? Jiddugala maayaa jedhamu. Kan naggadaa, ka biiznasaa yoo ijaarre qofa ijoolleen har'aa haji wanni afaan kaayannillee barakaa taatu. Yoon kan rakkisaa taya. Namni maayaa hinaafuu wayi jiraate? Oborraa narraan dagatin. Warri baankii babbantu. Warri waa babbanu kun Qobboo, Dadar, Barooda. Warra oborraa si irraanfanne seeyin maayaa lamaaniiti ati. Amma sii galee. Maayaa lamaaniti ati oborraan. Dhiirti dubartiin dhiiran rafti, dhiirti dallawan raftii jira. Mana yoo dallawatti ijaarattee hulaa cufat ni rafta nagayaan. Yoon kaan manni kee banaa ta'e rafuu hin dandeessu. Dilli xabbasamaa marqamaa ture sun guyyaan isaa har'a. Guyyaan isaa har'a. Kombolcha irratti arguun qaba yeroo gabaabatti. Haramaa irratti arguun qaba yeroo gabaabatti. Qobboo irratti arguun qaba. Dadar irratti arguun qaba. Jaarsoo irratti arguun qaba. Gaara mul'ataa. Gaara mul'ataa waa hunda dura baddannoo fi gurawaa fi ilaahuun maal janiini mayyuu mulluqee bakki tak hasasaa mixii kajan beet ለቤት ክትባት waan jaan. Miskiina wallah. Beet ለቤት kanan arguu barbaada yeroo gabaabatti. Carcar ammoo anaami nama biroo dubbata. Carcar nama biroo haasawa. Isaantu haasawata. Maaya oborraa gaara mul'ataa jaarsoo yeroo gabaabatti arguu barbaada. Jaarsoon faan biyya tiyya warri makiinaa Riyaaditti na badhaase sun jaarsoodha. Ani yoo feetan jaarsootiin gosa galaa'u. Meen wannummaan feete sun waa taatu mee. Jaarsootiin mee eenyu na dhorkuu danda'a. Akhiru zamaani dubbiini. Namuu bakka isa baaftu abbaa beeka. Jaarsoo yeroo gabaabatti warri onnee qabu, namni hamaasaa qabu, namni onnee qabu. Cinaaksanitti namticha madaawee ciisu. Mana haakimatti laaluuf itti dhaqe namticha madaawee ciisu. Afaan Oromoo harfii takkan beeku. Akkam jirta wayyaa qabdaa yoggaan jeen turjumaanaan. Nuti humaatii miti jee bar. Oromummaan eega bilisoomte. Afaan hin beeku bar. Namaa turjumana jalaa naa godhe. Madaan tiyyatun humaatii miti abbaa jee. Eessa jira namni cimaan, namni jabaan eessa jira? Jaarsoo narraan dagatiin tu. Bazii galee gaara mul'ata narraan dagatiin. Amanni 2016 bara hujii. Mazii galaa. Bara hujii keessaa'u urjiin baankii raamisitti dhaabbattu jechuudha. Assalaamu alaikum.